dhugaadhaa ta siyaasaa gattaati mari'adhaa anaatu itti gaafatama kajee kitaaba gurgurachuu dhorkanii keeniyaa hunda keessaan ariine. Hin ariine. Arrammoo qeeroo fi dargaggoota Oromooti ijaar waajjira bannaaf janiiti gartee warra dur qabsaawotaa fi beeloytoota ijoolleen ichi keessa dhayitee haa nyaattu an ilma Oromoo miskiina tokko haattuu tana keessa makamee nyaatu baga nyaatee inja akka kiyyatti akka namni walii naafu kana anoonneen tiyya qulqulluurran kaan garuu sabuma keeti nyaadhu hoggii liqimsitu karaa saba keetii garagalii liqimsi qofaan ja'an malee wallaahi qeeroon wanni warri amma jaaramtan kunillee nyaadhaarra garuu tokko tokkoon hidhaan hidhamuu teessan tokko tokkoon guuramtanii hidhaan hidhamuu teessan. Angaafa mucaan sheekaa roobee miskiinni sun kabakkuma ciisu san nama garsiisee boohu sun si gale achii lallabuun yaa mucaan kun nyaatee tun quufne marra duultanii si gale mucaan san asumaan sagalee taafisine firii sheekaa roobee namichi kun ni nyaachuutti hin jiraa jedhe nama akkasitti haqasii min jibbiyyaa Oromoo anaa siin jedhe an nyaachuutti hin jiraa jedhe nama sitti hime san. Badaan kasiifiin qabsaa'u jira saba kanaafiin dhukkee ta'eechi taa'u jira ji'ee gartee shira sirra dalagu badaan. Barsuun hulaa takkaan harkadhee nyaachuu jira jee isinillee hulaa harkattanii nyaadha. Maaliif amma durallee gatii kafaluu turtanii gaafa wayyaanillee hidhaa turtanii namootaan an beeku nama Oromoo biratti gartee kabajaa qabu namaan an beeku hedduun suuraa san keessatti arge. Wallaahi billaahi. Ani siniifin gammada nyaadha osoo na ta'ellee ichi jiraadhu wahuma isaan godhinaan janiin godha kijibni haraame isaan jalaa didaa maal didaa gogaa akka taayyee kennee rabbii isin haa kennu yoo nin jee sigalee namni akka taayyee ni takkata deema ni takkata dursa garaa kee kana injifachuu danda'u qabda fedhii garaa keetii kana injifachuu danda'u qabda dhala amaaraa kanaas indazaa noo kajuufan akka lulaa deemu kanarraa if qabuu danda'u qabda. Farsuu bineeldu tana laata akkatti waliin dhawanii wanta jedhan tanarraa fedhii ta'e haazaa kulli shee minal ishqi kan arabni jiru kan fedhii ta'e to'achuu danda'u qabda. Akka taayyee sanii goota ta'uuf dhiira ta'uuf onnii si barbaachisan. Yoonaan lakkaawaniis lafan ciinceessu jettee sammuu teetiin dhugaa himuu qabda. Nama akkas ta'a yooniin isiniin jee hinni duutan malee hin taatan si gala. Isin jiraa keessanii si du'aan keessanuu akkas ta'uu hin danda'u. Reefi keessanuu ni sodaata waan ta'eef. Saniifuu wanni isin gootan nyaadha. Anaa isinin jee nyaadha. Garuu afaan abdii alanchitanii liqimsuu teessan karaa saba keessanii. Itti aansuudhaan saba keessan qabsaa'ota keessan waboo hayluu gonfaatii wajjin basaasina. Gannaqaa wajjin basaasina. Namicha madaa baaldiitii wajjin basaasina. Kanneen ummata laa'ina Oromoo keessa katabamee jiru. Akka Ikramaa ibnu Abii Jahal Nabi Muhammad alayhi salatu wassalaam isaa Makkaa qabatee dhaabbatu. Isaa beeytii Rabbii qabatee dhaabbatullee yoo gartan dhiifaman godhinaaf jeesan garteen warra dhiifamni godhamneef keessa jiran kanneen. Kanneen fa'arraa ordara fudhattanii kanneen fa'a dhageeffattanii saba keessan abadan hin basaasina. Hin basaasina. Waan irraa harkattan bineensi kun Oromoo nyaachuu jira nyaadha. Garuu qeeroo hadiige qeeroo haballeeyse abbaa qeeroo kanamatti kofalchiise gartee warra caccabee baqee qaaxiraatti bulee rakkatee aangoo hoodhoo biyya bulchi jeeni biyya bulchuu wallaalee biyya akka bassoo maraataa nyaattee maammee tokko kana jaabeettaa saayanii bassoo maraataa nyaattee jaabe ay jabana kana jaabe bassoo maraataan bar kana hundattiif naqaa kana hundatti saphii hundatti waa hundattiif naqaa qaamni isaa guutuun bassoo jechuudha zigal biyya akkas nu harkaa godhe jaabee taana qofa biyya akkas nu harkaa godhe jaabee taa qoflaan si jeesa saahibna kiyyasu so biyya akkas godhe namicha kanaa jechuudha
namicha kanaa jechuudha. Biyya kana taate keessatti ni makamna jettee diduus hin dandeessan isin dhawan jarri. Ummata abbaa gadaa rashane hirmaadha. Hoggi hirmaattan waan dhayxaniif ni beektan. Hariifa ta'a gaayis. Hariifa ta'a laa. Luka isaa gajjabeessuu osoo hin ta'e luka isaa jalaa fuudha. Akkuma amma sabboontonni godhu jiran kan. Akkuma amma biiroo keessaa sabboontonni hojjechuu jiranii informeeshinii achi as nuu baasan kana keessa seenaa gayyaasa. Keessa seenaa gayyaasa. Akka namni gariin maaliif itti makaman maaliif itti namni ifiifuu si gale. Namni ifiifuu ichi makame faayidaa guddaa isinii qaba. Ani osoo makamuu baadhee hiccitii namicha kana akkatti hin baru. Waan namichi kun Oromoo godhuu deemu akka namichi kun Oromoof faayidaa hin qabne akka namichi kun Oromoof gatii hin qabne gatii kafalchiisuu malee osoo itti makamee sirra kanaa wajji dalaguu baadhee hin beeku. Wajji seenaa dalagaa rakkoon qabu. Sigalee rakkoon qabu. Garuu nyaadhaa karaa fira keessanii gara liqimsa dhaamsa kiyya. Itti aansuudhaan karaa ajandaa kiyyaa deebuudhaaf. Bahara diimaa wanni jaamu hin jirtu. Gubii gati. Lolli garuu ni hafa abadan lola wayyaanee fi shaabiyaatu dhiisuun teenya akka yaada kiyyatti. Namicha dhiisuun ta'an. Maaliif namichi kun bokbaaqa? Namni isa amanu jiru. Zinnaash Taayyaachoo jaartiin amma jaartirra namni nama dhiyaatu ni jira. Huccuu yaafatanii akka dhalatanii wajji rafanii bir. Namni jaarsaa jaartirra walitti aanu hin jiru. Qaallittiin sun isa namantu. Sigale. Namichi yoo salaata dura waan siinjee salaata booda waan biroo hojja. Disorderiin siinjee mataan isaa. Fayyaan qabu. Fayyaa dhaba kana gubbaan nama aangoo lubburraa jaalatu. Aangoo isaa tana tursiifachuuf layniin nin seen hin jiru. Biyya caalaa aangoo isaa jaalataa jechuudha. Tanaafi Tigreen hin amantuu jechuudha. Waan Tigree nama inni firraa sodaatu isaa miidhaa yoo arra ozoon mallatteessee karaa deemu jiru waraqaa san qabatee waraqaa mallattoo san qabatee ozoon karaa deemu jiru yoo waan nama ifirraa sodaatu san waan isaa miidhaa arke ichuma waraqaa san ammaan mallatteesseen isa bira hin jirtu. Ichuma waraqaa san lafa kaayeetuma haareetti kanaa wajjiis mallatteessaa. Tanaafi Ameerikaan si wajji waan ati nuun jette qabannee Isaayyaas bira dhaynee finqaana isinuu janii Ameerikaan jalaa didde. Ingiliz jalaa didde. Norweey jalaa didde. Addunyaan guutuun jalaa didde. Wiiliyaam Ruuttoo namichi kun ollaa kiyyaa. Sigale ollaa kiyyaa mee gartee waan dhufuun beekamu gartee antiyyaa waachi dhaqee finqaana isuu sigale jilaan ergaaf jee jila ergee jee. Kan Prime Ministeritti wayi waate Prezidaantiin biyyattii dhaquu didee jila ergee jechuudha. Isaayyaas dheengadda Tigreen awwaalte bar. Mililik Tigreen awwaalte. Boollaa baasee masaraa kaayee Isaayyaas Tigreen awwaalte. Bakka Isaayyaasii booda Eeltiraan itti fufan qabdu jee hayyoonni hundi gartee Eeltiraan jaalattee jibbitee biyyaa'uu ta'uu hin dandeessu. Hoggii Isaayyaas du'e booda ama 5 fi 6 eegu kuni kuteetii Isaayyaas eega kute booda Eeltiraan itti fufan qabdu asab akkana deebi'ee jee hayyoonni hundi eegu jiru. Eeltiraa san dhaqee sovereignty isi bu'ee Eeltiraa san ijaaree jechuudha haareetti. Arra warri dheengadda Eeltiraa warri biyya alaa kanatti xiyyitii walitti darbuu ture amma buddeena walii darbuu jira jechuudha. Nyaadhuu qophaa'e biyyateetii loluudhaaf humnatee baasi janiiti buddeena daabboo walii darbuu jiran jechuudha. Isaayyaas boodallee namni duraan waliin haasa'uu dadhabe namni Eeltiraa arra kunoo sababa gartee qaallichi maraataan kun dhaqee dubbii waliin laaqetti sigale akkuma ati bar namni keenya kun gariin hoggii namicha kanaa wajji waa ololu bar hin yaadu bar. Akkuma ati hoggii nuti Ijipti faa poosti goone baandaanuun jettu namni yoo Abiyyi poosti godhan Eeltiraanis warri Eeltiraatii baandaa ja'an ijii yaadi sigale. Tokkummaa biyyummaati walitti uumee jechuudha. Warri duraan wal lolu warri duraan harkaa waliin feene shaayii wajji dhugu farshoo wajji dhugu eegalee jechuudha warri Eeltiraa.
namicha kana booda biitti teenya biyya akkam qabaachuu qabnaa mari'achuu seenanii jechuun kun Waashingtan diisitti walgahii guddoo godhachuu jirti jechuun Eertiraan. Isaayyaas booda biyya akkam qabaachuu qabnaa waraana keenya kan akkamiin riifoormii goone waraana Eertiraa godhuu qabnaa kan Isaayyaas kasaa godhate kanaa jaaniiti. Eertiraa haaraa ijaaree jechuudha. Eertiraa haaraa ijaaree. Eertiraa deebisee ijaaree isaa jechuudha. So Eertiraa addunyarraa ayislot gootee gartee wayyaaneen bubuqiftee galchitee awwaaltee awwaala san gubbaa teessee farsoo dhugu jirtu Eertiraachi keessaa baasee arra kunoo Ameerikaan guddoon tun itti bilbiltee waa'ee gaafa Afrikaa isa mari'achiisu jirti. Waa'een gaafa Afrikaa akkam taatiyaa Isaayyaas janiiti gaafa Afrikaa kan dur Itoophiyaan mari'attu. Gaafa Afrikaa dhiisi Afrikaa guutuu kan Itoophiyaan murteessitu.